Jajjabee loltuu bilisummaa Ubukisaa hidda gabrummaa Jajjabaan lolii oboo Injifannoo Jajjabee loltuu bilisummaa Ubukisaa hidda gabrummaa Jajjabaan lolii oboo Injifannoo Shama harka fuunee kabajamoo daawwattoota keenya akkam jirtu baga nagaan jiraattan isiniin jechaadha. Kun qophii Dooyaa Marii tamsaasa saatalaayitii ONN irratti isinii dabartu. Qophii Dooyaa Marii tanarra akkam jalatti keessummoonni keenya magaalaa Chicaagootirraa Dr. Insar Muteessoodha. Atlaantaarraa Dr. Ibsaa Qadiidhaa. Salt Lake City Utah'rraa Dr. Randaasaa Sheteetii. Kan keessummeessu ana Amasayyooti magaalaa Torontootirraa eegaa keessummoota keenya baga nagaan dhuftan isiniin jechaadha. Har'aan tana dhimmi qabannee dhihannus dhimma oowwaa cimaa. Kanii hegeree Oromootillee fi Oromiyaallee miidhuu fi jijjiiruu danda'u irratti. Kunis addi bilisummaa Oromoo ifa biyya gale ji'a 4 seenee jira. Gaafa wayyaaneedha bara 1991 jechaadha. Addi bilisummaa Oromoo mootummaa keessaa dhiibanii alatti ari'uudhaaf yoggaa tokko fudhatanii tura. Har'a ammoo ji'a jahallee inni ji'uma 4 keessatti lolli irratti banamee jira. Kaleessa kan adda bilisummaa Oromoo dhiibee baase, biyyarraa baase, Tigroota ta'ullee warreen jalqabarraa akka addi bilisummaa Oromoo mootummaa san keessa ari'amee dhiibamee bahu kan godhan OPDO turte. Yoonii fi addi bilisummaa Oromoo biyya kana keessa jiraate nu sagalee tokkollee argachuu hin dandeenyu jarri kun ari'amuu qaba jedhanii Tigroota amansiisanii sanbooda Tigroonni irratti duulanii biyyaa baasan. Har'aas akka agarrutti OPDO maatu ABO irratti duulaa jira. Sayyidureen adda bilisummaa Oromoo Obbo Daawit ibsa kennee jira. Obbo Daawit ibsaadhaa qabxiilee gurguddoo irratti wal dhaban. Ta mootummaan bulchiinsa naannoo Oromiyaa jedhamtu tan OPDOdha. Hojiirra oolchuu didde kan lafa kakkaayee jira. Otoon fi qabxiilee kanatti hin seenin duratti dhiibbaa rakkoo dila irra gahaa jiru kan osoo beeku haga arraa obsee taa'e maaliif uummata Oromootti gabbahee dubbachuu irraa of qabe jettanii yaadamme. Dr. Teessoo Raayin eegala. Ani akkanatti fakkaatutti dafanii jarjaranii gara waraanaatti fiiguun yookaan immoo rakkina xixiqqoo ta'an kana dafanii gara uummataatti deemsisanii rakkina jiru kana multiply godhanii baay'isanii akka maleetti uummata shororkeessuun yookaan tokkummaa uummata keenyaa miidhuun akka hin barbaachifnetti waan akkasitti naaf galle natti fakkaata. Obsa guddaa qabaachuun ammallee gara fuulduraatti illee obsaan waan kana qabuun garaa bal'inaan waan kana qabuun hedduu barbaachisaadha. Ani karaa kana Daawud Ibsaa waan gaarii godhe natti fakkaata. Maaliifi walirratti yoo jarjarre ilmaan abbaa tokko ilmaan haadha tokkootu wal fixuuf deema. Waraanni immoo taphaa miti. Kanaan dura waraanaan waan furreerru tokko biyya sana keessatti biyyuma lafaarratti waraanni waa furee beekuun jiru. Rakkina hawaasaa, rakkina siyaasaa, rakkina ilaalcha garagarummaa waraanni furee furmaatatti godhee furmaata waaraa itti kennee hin beeku biyya lafaarratti. Garuu gaaga'amni isaa hedduu qaaliidha. Dhaabni kun immoo gaaga'amaa fi wareegama guddaa keessa darbe. Lubbuu namaa, lubbuu ilmaan Oromoo baay'ee itti dhume. Kan dhaaba kana keessatti miseensa ta'anillee kan maqaadhaan illee dhaaba kana ati mukti waanuma Oromoo taateef ati ABO'dha, ati maaliidha, ati WBO'dha jedhanii nama baay'eetu dhumeera. Namuma dhaaba kana keessa hin galleellee jechuudha. Kuni itti jarjaramuu dhabuunsa baay'ee gaarii natti fakkaata. Beessa. Dr. Ibsaa kana sammuurra qabachaadhaa yaanni itti dabalatu yoo jiraatte kanuma qabachaadhaa. Kan itti aanutti si dabalsa. Deebii ibsa Obbo Daawit Ibsaa kenneef. Dubbataan itti gaafatamaan dhaabaa OPDOdha takkaafuu ADP adda dimokiraataa Oromoodha. Obbo Alamaayyoo Simeedha ibsa kan irratti dhageessanii jiru. Hundee rakkina cimaa tokko kan tahee jiru waraana Eertiraarraa gale kan Ardaayitaa qubate san.
akka obbo Daawit dura jedhetti waraana san akkuma galeen qaama hoggana adda bilisummaa Oromoo akka bira hin dhayne dhorkani iggitan gareen isaanii Tigraay keessaa dhufanii gama itti dhufanitti deebifnee jedhe ilmaan Oromoodhaa kan raayyarra bilisummaa Oromootiif jedhee lubbuusaa of kennuuf manaa bahe hadhaan tana maqaa Oromootiin hoggaanii fi TV irra taa'ee ilmaan Oromoodhaa kan Wallorraa dhaqasanii Tigree jedhanii fuudhanii wayyaanetti kennan jarrattiin kuni dhuguma Oromoodha jettee yaadda. Ila isa dura maafam obbo Daawud ibsaa maafam yoonaa ture kan jedhu Dr. Teessoon akka gaariitti kaa'eera. Jarjaruun uummata Oromoon fayyadu. Jarjaranii olola walirratti oofuun faayidaa uummata Oromootiif waan fiduun qabu. Obsuun baay'ee gaarii ture amma har'aatti jechaadha. Kana booddee garuu ammas obsuuni uummatuma konfiizii gochuudha. Waan jiru yeroo yeroodhaan gadi bahanii torbanitti guyyaa 2-3 even every day gadi bahanii rakkoo jiru miidiyaatti ibsa kennuuni uummataaf qulqullina kennaa jechaadha. Isa duwwaa ta'uun ta'in immoo warri paaworii irra jiru waanuma jiru seera Itoophiyaa seera Afrikaa biyya dimokiraatiin hin jirre keessatti inni aangoo qabu gadi bahee kan barbaade jechuu danda'a. Inni aangoo hin qabne immoo waan tokko gaa dubbatu ani inni dubbatu sun gara barbaadanitti jijjiiramuu danda'a hiikuu danda'a akka siyaasaatti. Kanaafuu of eeggannoo irra ture natti fakkaata obbo Daawud. Isa amma na gaafatti waa'ee amma na gaafatti waa'ee ilmaan Oromoodhaa waraana adda bilisummaa Oromoo Tigree keessa jira jedhee odeessuun kuni kolfeen darba to'ana ta'e kolfeen ilaa kolfee du'een bira darba malee kuni ejjessa shame isaaniif illee akka jechuun hani hin fakkaanne har'a kana ilaa waan isaan galan ji'a 4 dura ji'a 4 dura waraana Tigreetu Eertiraa keessa jira jechuuni Eertiraanis ashaaxirii kana keessaa qabdi jechaadha. Waraanni kun hangalu karaa Eertiraa gara karaa Asmaraa gara yeroo hunda gara karaa Bosonaallee deemu karaa boorderii karaa Sudaanillee deemu Eertiraan beektee eenyummaa isaanii barteetiin achi galan. Akkana jechuun Eertiraan warra walii galan sun wajjin Eertiraan iyyuu ashaaxirii gooteeti otoo mootummaan Eertiraan beekiini uummanni Tigree waraana ABO keessa galee jira jechuun hin fakkaanne. Kanaafuu yoo akkas jedhani Eertiraas komachuutu irra jira isaanii kan hin fakkaannedha. Tigreen yeroo sun diina Oromoo ABO jettee iddoo hundatti ABO hin jirre jettee iddoo jirutti nama maqaa ABO dhaatullee peenii tokkollee ABO jedhee nama maqaa dha'u mana hidhaatti hiitee akkasitti miila irraa kuttee ajjeeftu suni waraana ABO gargaarteetiin eenyuun waraanti? Tigree ofumaan of waraanu uggus silaan isaanii ture paawuriin. Ammoo ji'uma tokko sun keessatti gidduuma isaan kufanii jedhame sunitti waraana Tigree qabdeetiin waraha Eertiraa sun keessa galchite jechaadha. Kuni tokkoffaa hanuma hin fakkaannedha. Olola hin taanedha siyaasa isaan hin baafnedhaan jedhani. Ilmaan raayyaadhaa Oromoo raayyaa Oromoo Walloo isaan biratti Oromoo miti jechaadha. Kana hojjaa amma hojjechaa jiranirraa isaan amma uummata Oromoo faayiduurraa uummata Habashaa waan faayidaa jiran natti fakkaata. Rakkisaadha. Ani asirratti waa jedhu gabaabsee waa tokko jechuun barbaada. Argitee ABO gaafa jedhan yookaan immoo TPLF maali gaafa jedhan fear mongering strategy fear mongerii godhanidha. Sodaa uummatatti gadhiisanii kunoo ABO'n akkas gochuu fi kunoo ABO'n Tigree wajjin dhaabbatee kunoo ABO'n abal wajjin dhaabbatee abal wajjin godhee waan jedhan sana fear mongering jedhamanii sodaa sana uummatatti naqanii kunoo akkasiin gochuufidha jedhanii ittiin qabatanii dhaaba kana dha'uuf waan istirateejii baafatanidha malee I hope raayyaan akka Oromoo ta'u Walloon akka Oromoo ta'u jarri kuni afaan Amaaraa akka dubbatanii cabiinsa keenyarraa kan ka'e jechuudha. Waggaa dheeraa dura Oromoon cabiinsa isaarraa genocide Oromoo irratti akkaataa deemaa turerraa akka hubannutti
afaan isaanii dhabanii aadaa isaanii dhabanii afaan biraarraa dubbachuurraan kan ka'e Oromoon raayyaa afaan biraa dubbate Oromoon walloo afaan biraa dubbate Oromoon adda addaa kutaa adda addaa keessa jiru afaan biraa dubbatan barri kun akka abaluuti jedhanii itti wal doorsisuu fakkaata doorsisuu. Qabxii gaarii kaafte Dr. Andaasa. Dr. Insarmuuni qabxii gaarii kaasee jira waa'ee ololaa. Har'aan tana dabballoota isaanii sooshaal miidiyaa irratti bobbaasanii adda bilisummaa Oromoo wayyaanee wajji hojjechaa jira jedhanii duula oofsisaa jiru. Ijoollee Oromoodha hoggaa qabanii no isin walloo raayyaa keessaa dhuftanii Oromoodhaa miti jedhanii hoggaa TPLF dabarsanii kennan. Afaan tokkoon ijoollee wayyaaneetu abaa'oo wajji jira jechaadha. Karaa tokkoon ammoo hoggaa TPLF akkasii wal kennan. Yeroon itti Geetaachoo Raddaadha achuma Finfinnee isaanii walii wal gahiise. Jarri kuni ilmaan Oromoo raayyaa gurguranii jiran jechaadha. Walloo gurguranii jiranii Tigroota. Ela dubbiin akkana miti. Dursa dubbii eenyummaa OPDO beekuun nurra jira. OPDO'n ofiin ijaarre. Tigreetu ijaarre. Isatuyyuu evolutionary processii keessa darbee gooftolii isaanii gananii har'a aangootti dhufan. Habjuu biyya bulchuu fedhii machii dheengaddaasofne irra sana qabu. So akkuma bara 1991 adda bilisummaa Oromoo rukutanii baasan sana baranas ennaa kottaa galaa jedhan strategic orientation yookiin immoo long term planning isaan qabaachaa turan karaa adda addaa maqaatti baafnee rukunnee mo'annee aangoorra turraa jedhanii waan itti qophaa'anii. Itti dabalatee immoo rakkoo guddaan amma Oromoo irratti deemaa jiru. Nama sodaachisu waan guddaan kan OPDO iyyuu miti. Namooti wal jibban OLF keessatti wal ciniinanii wal jaarmaa sana cicciranii nama wal ajjeesisanii ilmoo Oromoo wal qalchiisan. Dhiyoorma kana keessatti egaa ani inni irraanfanne yoo ta'e malee innaa eenyu namichi karaa Keeniyaa irratti seene eenyuun namichi Lichoo Bukuraafaa kumsaan fagaafa galan waan OLF waan isaan jedhan mandaraan wal ijaaranii OLF paartii naannoo tokko qofaadha kanaaf gannee keessaa baane jedhanii Itoophiyaa irratti baanii dubbachaa turan isin yaadattu. So diinni achi keessatti gaafa wal lolan amma fakkeenyaaf duubatti deebii ilaali jaarraa abbaa gadaas naa ture adda bilisummaa Oromoo wal waraananii nama xinnaa miti kan du'e jidduu isaaniitti. Obbo Leencoon fa'aa immoo gaafa jaarmaa sana keessaa bahan tuffii namooti akka obbo Daawud Fayi qabaniif anatu si ajajaa ture har'a immoo attamitti ajajaa taata kan jedhuun aarii fi tuffiin sun ijaa sammuu keessa jiru jijjiirama dhaabanii achi galanii paartii waan ta'e dhaabanii jaarsummaadhaan jedhanii harka kennadhaa jedhanii Noorweey geessanii qawwee lafa keenya jedhanii hin diran qawwee lafan keenyu jedhanii obbo Daawud Faachaa. Kan obbo Daawud Faa maalinni ummata keenya bittimee jiru sana institutional foundationii ummanni sun ittiin bulu capacity isaa fi effectivity isaa ittiin jabaatu tokko karaa self governing of bulchuu akkamitti kan danda'u sana irratti cichee hafuunsaa jara wajjiniin diina ta'u wal taasisee jecha. Galaasaanis amma hin gala. Galaasaan Leencoon jaalatu. Garuu Galaasaa fi Leencoon immoo diimaan fa'aa immoo Daawudin jaalatan. Dhaga'uu dide maaliifin isaan nama guddaa of godhanii beekaa of godhanii tuffachaa turan. Amma kaansarii sana fudhatanii galaniitu gorsituu OPDO ta'an. OPDO'n innaa isaan tuffatanii ashkarii namaati jechaa turan amma abbaa isaanii taate. Abbaa isaanii taateetu jala galanii jara kana rukutaa ari'aa. Yoo galan ABO'n yoo galee sagalee baay'ee argataa aangoo dhabuu keessanii haasaa turre waan kana aangoo dhabuu keessanii so idda gaaf sana wareeranii ija jibba Leencoon faa gorsan irraa ka'anii wareeranii jaritti kana karaa kan balleessina jedhanii halkanii guyyaa wanni dhabaa turan jechaadha hirriba dhabaa turan. So amma kan hojjechaa jiran sanuma tokko kan biraa waa'ee afaan Oromoo namittiin amma gadi bahee afaan Tigree dubbatu maaloo jedhu isa siifan ibsa. Nama 1,300 gale keessa
fudhatanii galanii maqaa isaanii galmeessanii nama 1,300 galmeessanii iddoonni dhufe beekaniitu achi keessaa 600 moo waan ta'e fudhatanii gara poolisii Oromiyaatti makanii moo 700 fudhatanii 600 keessaa 250 biizinasii hojjenna jedhanii training irra jiru entrepreneurship achi keessa namni afaan Oromoo hin beekne jiru ani personally warreen ani Asmaraatti beeku amma dubartii mucaan tokko bara dheeraa kan turte afaan Oromoo sirriitti hin beektu cabaqxeetuma dubbatti garuu Oromoodha. Ijoollee kaanis baay'ee wajjin dubbadheera. Dubartii haadhaa fi ijoollee ilmaan ishii fiddee dhufte hollaa isaaniillee himachaa turan. Mee waan sibittan hima hollaa isaanii himachaa turan. Alamaxaa, Qobboo, Marsaa, Solloqaa, Addoo Baree, Talbaa Durii, Gubbaa Goototaa, Dheeraa, Ashangee, Booran fi naannoo adda addaa ijoollee dhufan ani maaliifin maqaa nama fudhadheera annaa sana wanni isaanii iddoo dhufan hundumaa maafan fudhadhee waa'ee biizinasii namootiin keenya gaafa biyyi bilisoome akkamitti wajjin hojjechuu danda'u kan jedhu irraan fudhadhe maqaa isaanii fi bilbila isaaniillee warra qaban. So namootiin kun Oromoo ta'uu isaanii haaluu isaanii miti. Ijoolleen 85 deebi'anii lafa dhalootaatti galaniiru 250 business entrepreneurship sanayyuu trainingii fudhachaa jiru video kennaafii jira har'a 700 already achi galeera inni hafe immoo hin bibittime mana barumsaatti kan deebi'es jira kan sana hojjaarra oolchuudhaaf jibba booleen coonfaa jala seenanii kaansarii kana facaasaa jiran namootiin itti dubbatantu jiru maaloo dhiisaa jara kana dogoggorsinaa jedhanii so jibba hamaadha qabu namicha kana balleessuun nurra jira maaliif akkas godhu miseensan qaban humnan qaban amma isaanii kanaafiyyuu wanniin darbuutu irra jiraa jedhu wal faanaa'u filannoon jiraachuun irra hin jiraatu filannoon yoo godhame aboodii mo'ata kanaaf obbo Leencoon gaafsana maal ta'u gurmuun isaanii gaafsana footoo kaleessa argitan taanaan argitanitti ta'uun beeku wajjin ta'anii ennaa buddeen nyaatan lammaadha leencoodha leencoo baatii fa'ii amma tiim lammaan iyyuu bifa geeddarateera for your information opidiyoo keessa warri jiran iyyuu jarattiin kun eessaa dhufteetu iyyuu gorsituu fi tiim lammaa haaraa taate jedhee opidiyoo keessa kana haaraa jiru har'a jiraan nama wajjin haasa'ee jira har'uma kan biyyarra. Kanaaf rakkoo guddaan kan jiru kana naanna'anii garuu rukunnee baafnaa hin balleessinaatti gara deemanii kan deeman sodaa fi aangoo irra turuu fedhii qabaniif. Kan ammoo Dr. Insormu, ifa waan biyyaa san kaase har'aan tana waa'ee waliigaltii waa'ee ibsaa kana laalchisee OBN irratti nama alaa dhaqee kan ODF keessaa dhaqe obbo Leencoo Baatii dhiyeessanii ture. Achirratti maal jedhe Oromoon takkaa akka har'aa aangoomtee hin beektu. Baha Oromiyaatti baharraa dabartee har'aan tanas weerarri Somaaleedhaa dhiha lixa Oromiyaa Harargeedhaa seenee jira. Naannawa Dobbaadhaa gahee jira. Moyyaalee Borona Gujii wanti deemaa ture ilmaan Oromoodhaa kan sareetti lafarra harkisan san ija keenyaan agarra. Magaalaa guutuu gubatti agarra ija keenyaan. Lixatti agarree jirra. Oromoon dhugumatti har'a sadarkaa gaariirra jirti jettee ni yaadda. Lama mee waan tokko haa ilaalu. Paartiin tokko qofaan aangoo tokko fudhatee aancheekti bara ta'etti iddoo baalaansiin uumne iddoo oppoziishiniin bakka oppoziishiniin adda addaan jirree baalaansii waliin goonetti paartiin tokko qofti mataansaa aangoo hundumaa of harka gashatee gaafa deemu systematically dictatorshipiin hin madhalata. Jaalannes jibbines kuni kanadha. Seerri isaa akkas jedha. Yoo namni tokko haa ta'u, paartiin tokko haa ta'u, waa hunda paartiin tokko qofaatu bulchee biyya sana aangoo galchatee baalaansii lafa ofitti hin goonetti lafa paawuriin sheerii ta'ee divaayidii ta'ee akkasittiin biyyi wal qabee baalaansii wal godhee wal madaalee bakka waliin bulchinetti diktaatarriin madalata. Jaalannes jibbines kana. Maaliif kan paartiin tokko jedhu qofaatu dhagahama ana qofaatu sirriidha jedha karaa koo malee sirriin hin jiru jedha karaa inni dubbate qofaatu sirriidha jechuudha.
amma kana keessatti gadi nu buusanii malee siriinsaa rakkinni isaa dhugaan jiru adda bilisummaa Oromoo jechuun maal jechuudha jennee yoo fudhannee ilaalle adda bilisummaa Oromoo jechuun dargii lolee kufaatii mootummaa Haile Sillaasee jala mootummaa Haile Sillaasee lolee jibbee sirna sana hin ta'u jedhee dargii lolee wayyaanee lolee amma arfaffaa mootummaa kana wajjiniin kan ga'e. Kafaltii guddaa wareegama guddaa ilmaan Oromoo qaqqaaliin achi keessatti dhuman. Kaan keessa galanillee akkuma sila jedhe jechuudha. Amma isaan kana fudhattee yoo waliin madaaltee yoo ilaalta ta'e adda bilisummaa Oromoo balleessina jedhanii gaafa isaan ka'an kuni gaaffii kee wajjiniin wal sii qabsiisuuf hin jedha. Eenyuun ajjeesnaa jedhanii yoo ilaalan ilma Oromooti argitee keessisaa. Haati Oromoo deesse kuni adda bilisummaa Oromoon deenye reyaalitii isaa yoo ilaalan. Ilmaan Oromoo deesse dhiiga Oromooti lafee Oromooti. Inni isaan cabsan kuni lafee Oromooti dhiiga Oromooti obboleessuma isaa cabsuuf deema jechuudha. OPDO keessaa warri jiranii hin beekna warri kaan amma maqaadhaan OPDO jechuun ilmaan Oromoo qofaa miti. Ilmaan Tigroota, ilmaan warra kaanii afaan Oromoo warri beekan yookaan naannoo Oromiyaa keessa jiran akka OPDOtti galmaa'anii hojjechaa turan. Isaan kun hundinuu walitti makamanii akka OPDO ta'aniitu adda bilisummaa Oromoo rukuchuuf deemu jechuudha. Ilmaan Oromoo qobaatti baasanii adda bilisummaa Oromoo ajjeesuuf deemu akka isaanitti fakkaatutti sammuu isaaniitti jechuudha. Kuni diktaatarummaan achirraa dhufu. Akka kuni walitti hidhaa ta'e inni kuni ilmaan Oromoo kuni kamtu adda bilisummaa Oromoo akka ta'e kamtu akka hin taanellee quba hin qaban jechuudha. Kuni walitti deemee maal fidee sitti fakkaate karaa itti yaada adda addaa waliin keessummeessuu danda'u dadhabbii mootummaa sana waanan ani jedhe malee waan mootummaan sun jedhe malee sanatti deeman jechuudha. Kana hundi rakkina keenya konfliktiin nuti qabnu sana karaa itti konflikt resolutionii sana keessa galanii karaa ilmaan Oromoo tokko, ilmaan abbaa tokko, ilmaan biyya tokko dhalli namaa akkaataa itti yaada garagarummaa irratti wal cabsuun irra hin jirre, wal waraanuun irra hin jirre sirriitti itti amanuu dhabuu isaaniitu kana agarsiisaa jechuudha. Ayye. Suni achirraa ka'a maddi kufaatii isaanii. Beessa. Akka dhageenyutti OPDO keessa warra aangoo gubbaa jiru keessa 140 ol ilmaan naftanyaatti jedhu. 120 ol warra makaati. Oromoon qulqulluun tan Oromummaa si ilaallattu tan gubbaarra jirtu 120 hin geessuu waan jedhutu jira. Kana mee achumatti dhiifnaafi Dr. Ibsa. Lola Oromiyaa cicciruudhaaf lafa Oromiyaa saammachuudhaaf ji'a 4 deemaa jiru kanarra Oromoon marti addunyaarra jirtu quba qabdu. Yeroon fi Oromoon dillisan dhumtu ajjeefamtu manni gubatu lafarraa buqqaan lafti saamamu qabeenyi saamamu obbolammaa fi Abiy ilmaan Oromoo duraa baqachiisuu malee kan buqqifame fidee qubachi bakka laannam Oromiyaa biraa geessee qubachiisuu malee lafa isaatiif hin falmine qabeenya isaaniitiif hin falmine lubbuu ilmaan Oromoo tan dhumtee fi tan dhumaa jiruuf hin falmine. Har'a ammoo ilmaan Oromoodhaa kan isa dura Oromoof qabxoo soona jee manaa bahe kan qawwee isatti gara hin galchin qawuma isaa baadhatee waan dhaabbateef jecha waraana guutuu biyya arraamtana itti arge. Waraana hoggaa Oromoo miidhamtu ajjeefamtu reebamtu hin jirre kan diinaa waliin akkuma moyaalee garratti diinaa waliin ummata Oromoo irratti qawwee gara galchee fixu.
kan ammoo inni irra Oromoo irra duulchisu kana yeroo gabaabaa keessatti Abiyyi fi Lammaan akkamitti yaadaa jiran ummanni Oromoo kana argaa jira. Ummanni Oromoo dura ololaan mataan isaa cufameera. Warri arra yoo itti himtellee yoo argellee kan agarre ijji isaa jaameetu jira. Olola dura oofame suni nuti isinii hojjennaa, nuti isiniif dhaabbanne, nuti Oromoodha kan jedhu suni Oromoon baay'eensaa kanaan ijji isaas gurri isaas cufamee jira. Yeroo ammaa kana ani amma isa duratti ati jette Habashaa keessa jira, Nafxanyaa keessa isa miti waan guddaan. Amma waggaa Nafxanyaallee miti. Oromoon amma waggaa Tigreen jirtu sun irraa adda maaltu dhufeef? Lafti isa dur caala saamamaa jira. Naannoon Finfinnee amma nama wayii bilbileetiin har'a Finfinnee irraa dhufee naa bilbileetiin please kana nuu ibsaa jedhe. Lafti amma magaala Finfinnee keessaa biyuldingii duwwaa ta'e abbaan qabne fudhatamee 2,000 3,000 jedhamu jira miti. Tokko Oromoodhaaf hin kennamne yaani. Ijoolleen Oromoo daldaloonni Oromoo biizinasii warri qaban dhaqanii mormanii nuufis nu ga'u turre jira. Kompiitii goonaan akka jirutti nan Oromoodhaaf kenname yaani. Hundi isaa biyuldingiin amma abbaan qabne argame sun. Hunda isaa tokko miti, tokko lama miti. Isa caaleeta amma naannoo lafti qotee bulaan naannoo Finfinnee jiru sun. Qotee bulaan Dirra Dawaa jiru. Qotee bulaan Boorana jiru. Qotee bulaan karaa Gimbii jiru. Qotee bulaan karaa Salaalee jiru. Qotee bulaan as Sulultaarra jiru. Lafa isaarraa ka'aa jira. Ani Oromoon ikkoo gargaari mootummaa barbaadde haa gargaarani Abiyyi Faa. Abiyyi Faa Oromoo ta'uu isaanii miti. Adoon keeri ani eenyu yoo ta'e. Minilikiyyuu dhufee yoo bulche. Garuu Oromoodhaafi maal gochaa jira ammaa jedhu sun wal gaafachuun kan nurra jiru. Oromoodhaan maal hojjetan? Rakkoo Oromoorra ji'a 4 waggaa 2 waggaa 4 ture sun maal hambisanii jedheetiin gaafachuu turre jira. Oromoon rakkoon inni qabu akkanumatti uursineetiin waggaa jibbinu hin jibbina. Hanuma dhugaan otoo jiru dhugaa miti jenna. Dhugaa kan hin taane immoo dhugaadha jenna yeroo baay'ee. Rakkoon Oromoon amma qabu kana. Diina nu duubaa mootummaa amma jiru kana Dr. Abiyyis, Dr. Lammaas dhiibaa jiru itti mul'ataan jiru. Qobatanii akka adurree hantuuta eeggachaa jira diinni amma. Amma nuti wal lolaa calqabnee walirratti dhukaasuu calqabnee jajjarreetiin Oromoon Oromoo ajjeesaa jira. Abiyyiif Lammaanis ni dadhabu. Isaanitti fakkaate malee boru eengadda kunoo masaraa deemanii isa kuffisuuf turani miti. Oromoo miti an akkas godhe. Borummoo gaafa abaa'oon dadhabe ani kanaan duras guyyaa 2-3 jedheera. Gaafa abaa'oon dadhabe diinni akka adurree hantuutatti utaaluuf qophoofte sun qophaa'ee jira. Hidhachaa jiru. Amma karaa ilaala karaa Gondar. Ana gidduu kana galaa jiru sun. Meeshaas akkanatti qabateetiin uummanni harka rukuteetiin mootummaan Amaaraas fudhateetiin walitti uummata isaa keessa akka galan godhaniiru qaba. Meeshaa isaanii qabatan. Akkas ta'utu irra jira. Maaliif godhan jechaan nurra hin jiru. Sirrii godhe mootummaan Amaaraa. Garuu waan Oromoo kun maaf hadhoofti? Maaliif akkas gochuun? Maaf hiikkachuun maaf dhufe? Kanaafuu ammas taanaan mootummaan Abiyyis ta'e mootummaan Dr. Lammaa irratti yoo yaadan malee isaan amma godhan kun kufaatiidhuma isaanii expedite itti jarjarsaa jiru jechaadha. Kufaatiidhuma isaanii sun. Balbala banaa jiru. Dr. Hundaasa. Mataa keessa qabadhu kana kodidaanii qabxii bareeddu kaase. Warra Ogaadeen, warra Amaaraa, warra Tigraay hundinuu waraanni isaanii qawwee qabatee gala. Kan hiikadhaa jedheen hin jiru. Ardhaan tana Alamaayyoo Simee Gabbee dubbate. Naannoo biraatis akkasii galanii rakkina tokko agarre. Amaarri yoggaa hidhatee dheengaddallee akkuma Dr. Qadiidaan jetti qawweedhaan wajji ilibeedhaan simatanii galchan. Innaa hidhachaa jiran. Ijoollonni keenya kan OPDOdhaa kun hegeree Oromiyaa yaadaa jirani akkuma Qadiidaan jedhetti gaafa abaa'oo nyaadhame boruu akka nyaadhaman walla beekaniif. Atu
atuu fittee waan jedhan tokko jira dura tuqxeetta opiniyoonii Tigreeni ilmaan naftanyaa fi Amaara afaan Oromoo dubbattu barbaadaa kan turte Oromoo Sifaaq opiniyoon Sifaaq Oromoo Sifaaq Onagii Waxaal kan jedhu sanarraa baqachuudhaaf qoratanii akaakilee abaabilee duuba meeqa deebi'aniitu ilmaan naftanyaa kanarra ka'an isa biyya bulchu paarlamaa qofa yookiin immoo opiniyoo miseensa qofa miti gabaree waldaa qotee bulaa tokkollee kan gaggeessu naannoo manni keenya kiiloomeetirii 3 Amborraa obbo Tolasaa nama jedhan nan beeka ani Tolasaa dhumattan beeka namichi sun duuba deemee dhaloota 10 booda simmanyi kan jedhu argan isa fuudhanii abbaa wanni godhanii cheermaanii taasisan laata Tigreen hin teenye amma Tigreen kan barbaaddee fi baalaansii umtee jiraachuu ennaa san ammoo rakkoon maal ture Oromooni common national identity ummata qabu gaafa common national identity sun dhaqee iddoo tokkotti dhufee ummanni kitilli 50 iddoo tokkotti galee ofan bulcha jedhe dinagdee wanto adda jedhe self governing power qabaachuun qaba jedhe Itoophiyaan hin baddi waan jedhan kan so akkuma biyya aboriginal biyya Australia sana nation of Ethiopia kan jedhu sana ijaaruudhaaf Oromoon baduu qaba eliminated erased ta'utu irra jira kanaaf har'a namticha mati alamuu jettee maqaa dhooftu ilma naftanyaa wayii ta'a gadi bahee ijoolleen naftanyaa immoo kadhachuu fi sobatti tokkoffaa sobaan alattee sobaan wagii amtee sobaan handhuuramtee sobaan guddatte opiniyoonis akkanumatti hundeen ishii soba hundee sanarraa kaatee tasgeesse kanaan aangootti illee qaxxaamurtee seente otoo gadaatti namaniin sirna gadaa leellisaa otoo Oromiyaatti namaniin Oromiyaa jechaa otoo dimokiraasiitti namaniin dimokiraasii jechaa maqaa keenyaan dubbachaa soba kijiba kanaan kabiraa isuma hamma har'atu kaaftee dubbatte ilmaan warra qaallu ilmaan warra himannoo ilmaan warra ilu kan baabboo kan qobboo kan ejjuu fi waayyuu fi raayyaa hunda'u haalanii Oromoo miti jedhanii afaan Tigree dubbatu yookiin immoo Amaariyaa dubbatu jedhanii kan haalaniifis Oromoo common national identity san akka hin qabaanne akka ummata aborigine akka bittimu nation building in Ethiopia akka dhugoomu maaliif ilmaan naftanyaatu iyyuu benefit irraa argate isaantu barate isaan tabbaa lafaati isaan tabbaa qeeti aadaa fi afaan isaatii irratti dagaage kanaaf sobduuwwan kun anennaani waan ishiin jettu dhaga'u na hokkisiisuu ka'a amma addisuu eenyuti addisuu maaloo qixxeessaa jechaa kan soban arrannaa maqaasaa arginu kan addisuu araggaa geetaawu jedhama inni kan Tigree dhumatuyyuu taayee maaloo fa'aa taayee teklamaanota fa'ituyyuu kuma dammaqsuma baafate so rakkoo maa inni lafarraa badaa jirra konfedereesii Abisiiniyaa kana kan isaan ijaaran akkuma dura jalqabamnetti resource allocation amma Dr. Ibsaan kaasee dubbatu sunis networkii kan qaban isaan kan hidhata qabu isaan kan walii dhimmu isaan sodaas hin qaban waan maallaan jedhaas hin beekan kanaaf walumaa galatti qabsoon amma jiru Oromoon akka ummata tokkootti walitti dhufee akka neeshinii tokkootti ijaaramee of bulchuu akka hin dandeenye keessa hiddasaa ciruudhaaf kan danda'an kaan intigireesiin jechaa karaa tokko immoo maqaa sirra kaa'aa karaa biraasitti duulaa kaan immoo hidhaa amma mucaa Dr. Gadaa jedhan dugdi danda'elleen taa'u mucaan sun anaas maraattiin argeen dhukkubsata baay'ee dugdisa baay'ee dhukkuba har'a fuudhanii hidhan maal isaan godhe mucaa biraas dargaggeessa xinnoo oofisii OLF keessaa fuudhanii hidhan walumaa galatti maal argitu tokkoon keessa nyaachaa akka rirmaa fi akka wanni akka kaansarii Oromoo tokkoon bifa rakkoo adda addaa kaasuudhaan keessa nyaachaa akka ummata aborigine kana lafarraa balleessanii neeshinii sanyiin isaanii keessaa burqite sana ijaarrachuu barbaadu. Ayye. Asirratti waa dabaluu laateen. Itti dabaltaa siifan kana kan biraatiisi. Dr. Andaasaan lafa kaa'ee jira. Ijoollota mataa qabaman san yaadan. Waajjira ABO keessa ijoollee gadi baate dhaqanii qabu. Wayyaaneenis kanuma gochaa turte. Kellaa irratti
warra miseensota ABO'dha, dabbaloota ABO'dha, qaama ABO'dha kan hujiidhaaf olii gaddeemu karaa irratti qabanii hidhuu dhabamsiisuu ajjeesuu eegalan. Arra hidhaan eegalamee jirti jecha. Lola labsanii jira. Kan labse mootummaa naannoo Oromiyaati. Kan ammoo hawaasa walitti waamee dibbee lolaa san tumsuusuudhaaf galma 4 kiiloo keessatti walitti waamee muummicha ministeera Itoophiyaati. Paarlaamaan hin gaafatamne paarlaamaadhaaf hin himu. Waraana dilasan karaa adda addaatiin hoggaa qaxxaamursanii naqan hin dubban. Tokkoffaa heera biyyattii san keessatti waraanni biyyaa daangaa biyyaa eeguu malee dhimma siyaasaa biyyattii keessa seenuu dhorkaadha. Kana hagaarraa akka IPRD balleessaa turre kun sirraa'uu qabaa jedhee waraanallee leenjifte jedhanii uummatatti himaa ture. Dr. Abiy heera biyyattiidhaa hin cabsine. Otoon fi paarlaamaa hin mari'achiisin hawaasa Oromoo qullaa walitti waamee dibbee lolaa tumsiisuudhaaf hoggaa mari'achiisu. Waan achi keessatti dubbatame namuu dhagahee jira. Obbo Jawaaris wani loleef kana afaanii baafatee akka itti dhabamsiifnu ni beeyna yeroo nuu kanna xiqquma yeroo nuu kannaa nuu obsa akka itti ABO dhabamsiifnu hin beeynaa jee nama dila san irratti dubbate. Heeran cabsin heera biyyattiidha. Muummichi ministeera. Dhugumadha. Heera cabsuu akka gaariitti cabseera. Ufuma isaayyuu sanni dubbachaa ture karaa nagaa finnaa oppositionii wajjiniin oppositionii keenya otoo hin ta'inu dorgomtoota keenya malee isin obbolaa keenya jedhee afaanii waamaa ture jechuudha. Kuni afaaniin soba jechuudha. Afaaniin sobee dhaabbilee adda addaa sossobee har'a adda bilisummaa Oromoo rukutan malee boruu warra kaaniif isin wadeemu jechuudha. Har'a diktaatara ta'anii boru dimokiraataa ta'uu hin danda'an mootummaan tokko. Mootummaan tokko guyyaa tokko nama ajjeesnaan, guyyaa tokko seera malee nama hiinaan, guyyaa tokko xiiqii keessa gallaan dhumate dimokiraataa ta'uu hin danda'u. Hin sobanii yeroo bitachuu yoo ta'e malee waan kun waan dhumedha jechuudha. Seera qabeessas haa ta'u, seera hin qabne haa ta'u, rakkoon amma jiru kun karaa waraanaa wanta furamu miti. Rakkinuma kanaan dura dargiin fide, rakkinuma dargiin ittiin kufe, rakkinuma wayyaaneen ittiin kufe, isuma sana keessatti uftatee gangalchaa jiru malee kuni seera qabeessas haa ta'u, seera qabeessa dhalas haa ta'u, furmaanni kun waraanaan waan dhufu miti. Kuni beekamaadha. Waan dhumedha. Haa ta'u malee silaa otoo ta'e biyya keessatti waraanni raayyaan ittisa biyyaa tokko biyya keessatti dippilooyi ta'uun irra hin jiru. Konfiliiktii biyya keessatti uumame. Konfiliiktii siyaasaa keessaa waraanni raayyaan ittisa biyyaa isa sana hiikuudhaaf dandeettii hin qabu. Beekumsas hin qaban. Isaan kan danda'an diina itti dhufe loluu, cabsuu, gubuu lafa tokko qabachuu kan isaan beekan. Dimokiraasii yookaan heera seera tiksisuu hin danda'an jechuudha. Ittisuu danda'u, biyya diinarraa ittisuu danda'u, diina ajjeesuu danda'u kanadha waan isaan beekan jechuudha. Lola keessaatti garuu lolli isaan itti banan lola sana rakkina sana ittuu hammeessa malee hin furu. Kuni beekamaadha. Kanaan dura waan argameeru. Jarri kuni kana uf dhoksanii addi bilisummaa Oromoo waa galu inni bosona keessa jiru gara magaalaatti haga ba'utti eeganii inni dhokatee jiru riphee lolaan akka magaalatti hawaasa keessatti mul'atu godhanii isa booda lola itti kaasuu jechuun dogoggora guddaadha. Kun sirrii miti. Gara fuulduraattis isaaniifis gaarii miti jechuudha. Karaa biraa inni sila irratti dabala jedhe waan lamatu jira argite. Tokko under class behavior jedhanii namicha William Julius jedhan tokkotu saayintistii tokkotu irratti barreesse namoonni baay'een irratti walii galanii. Maal jedhaa namoonni garbummaa keessa bara dheeraa turan kun Oromoo ta'anis Oromoo ta'uu dhaabatanis dhibba Oromoo ta'es sammuun isaa garboome. Akkaataa inni dhiigni isaa Oromoo haa ta'u malee akkaataa itti inni yaadu
identitiinsa akkaataa ittiin murteessu gooftolii isaa fakkaachuuf otoo deemuu gooftolii isaa isa bulche sana oromummaa sana keessaa baasanii sammuu isaatti identity biraatti naqanii bifisaa dhiignisaa dhufaatiinsaa maddisaa oromoo haa ta'u malee sammuun isaa oromoo miti namicha kana oromoo jechuu hin dandeenyu akkaataa itti inni yaadu interestii oromoo irratti dantaa oromoo hegeree irratti yaadatu hin ta'in dantaa minilik irra dhaabbateetu dantaa suusii Itoophiyaa irra dhaabbateetu waa tokko godha jechuudha. Dantaa oromummaa dhiiseetu dantaan biraa irratti dursa jechuudha. Akkuma amma argine ijoolleen keenya kun dhaqanii dantaa biraa dursan dantaa warra kaanii deemanii dursan sana inni suni sirrii miti rakkinni akkasii hunduma keenya keessa jira jechuudha. Akka oromoon guddate tokkotti akka oromoon dhalate tokkotti qalbii oromoo tokko qabannee hin guddanne identity oromoo tokko qabannee hin guddanne jechuudha. Qabeenya oromoo tiksuu irratti rakkina oromoo furuu irratti hundoofne akka oromootti yaadne otoo hin ta'in isaan sun maal naan jedhu isaan kana biyya kanan tiksine isaan kanan taane jenneeti isa sana rakkina oromoo irratti hedduu garaa bal'anne jechuudha. Hin daganne jechuudha rakkina oromoo furuu. Inni lammaffaa maalidha? Self assimilation achuma keessaa ka'eetu self assimilation jedhamu jira jechuudha. Inni genocide keessaa tokkodha jechuudha. Ufiigee dhiiftee eenyummaa kee dhiiftee abaluu fakkaachuu. Eenyummaa kee dhiiftee abaluu isa siin olaanu fakkaachuu. Gaafa afaan oromoo dubbattu afaan ingilishii itti maknee itti dubbachuu. Gaafa afaan oromoo dubbannu afaan amaaraa dubbanne yookaan afaan biraa keessa maknee dubbanne akka garaatti dubbachuu maaliif akka oromootti afaan oromoo qofaatiin uf ibsachuu dadhabuu jechuudha. Inni sun maal ta'eera nu miidhee akka namaatti akka nuti jiraannu godheera jechuudha. Yoon akka Ameerikaatti jiraadha ta'e, yoon akka Ameerikaatti dubbadha ta'e, yoon akka Ameerikaatti yaada ta'e, yaanni ani oromoof qabu suni cabeeti yaada Ameerikammaa sana, yaada hawaasa Ameerikaa sana, yaadan ani keessa jiraadhe sanan fudhadha. Maaliifi olaantummaa sana fudhadheera jechuudha. Olaantummaa sana fudhadheen sammuudhaan waan oromoo yaaduu dadhabaa jechuudha. Akka oromootti yaaduu dadhabaa jechuudha. Beessa. Sanadha rakkinni keenya hundeensaa. Ilmooni aadaa fi abbaa fakkaatti jedhan kan akka gaariitti lafa keesse. Dr. Ibsa, Dr. Teessoon ibsee sammuu keessatti qabattee gaaffii reefuutiisii sammuu keessatti qabattee aadaan tanaa rakkinoota jiru OPDO'n kan reefuus tuunee jira. Naannoo biraa keessa rakkinni hin jiru. Oromiyaa keessa maa ta'e. Hundeen rakkina kan himamu. Kanarraan tan obbo Daawudiis hin tuqin. Jarattiin tun ammaan dura ABO'tti dheeyxeeti filmaata kana nuu gallakkisaadha. Filmaata as deemu kana keessa hin seeninaa jedhanii gaafatan. Lakkii gaawwanni dhufneefu sirna dimookiraasiitti nutis yaada Oromiyaadhaa fi Oromoof qabnu ummata keenya dura qabanne isinis waan Oromoodhaa fi Oromiyaaf qabdan ummata dura qabattanii ummanni kan fedhe keessaa filata. Abbaan fedhe dhufee as keessa cehus rakkina ta'uu hin danda'u. Oromiyaa keessatti yaada jiru nuggaa didan. Of duuba deebanii ABO dhabamsiifnaan kun asirraa maddee yaada jedhutu jira. Kana mataa keessatti qabatte OPDO'n egeree Oromiyaatiif sagantaa nuti qabnu tana jettee uummataaf ibsitee beeyti kadhatti irraa quba qabdu. Calqaba sama aangoo filannoo keessan galiinaa otoo seeraan walii galteedhaan jaalalaan ta'ee warri amma aangoorra jiran yoo turan ikkoo rakkoon qabu. Oromoon abalu aangoorraa bahu, Daawid aangoorra bahee, Abiyyi aangoorra bahee, Lammaan aangoorra bahee fedhii waan qabu natti hin fakkaatu. Anarraa qabeeti atis kanuma natti fakkaata. Maaliif nuti hin barbaanne Oromoon bilisa argatee qabeenya isaatti fayyadamee, aadaan isaa kabajamee, uummanni lafa isaarraa otoo hin ka'in, qotee bulaan isa dur qotatu lafa isaa ijoollee isaatti dabarfatee, kan barbaade afaan isaatiin dubbatee afaan isaatiin hojjetee, ollaa wajjin jiru wajjin nagaadhaan jiraate. Namni kaanis dhufee Oromoo wajjin jiraachuu barbaade aadaa Oromoo baree afaan Oromoo baree jiraachuu akka danda'u akkasittan bulchu yoo ta'e eenyuyyuu yoo ta'e rakkoo waan fidu natti hin fakkaatu. Garuu
An isaan didan ennatti fakkaatu mootummaan amma jiru kun kana gochaan jiru. Mootummaan amma jiru kun tajaajila uummata Oromoo isaan achi isaan kaa'ee dhiisee faayidaa uummata kaanii irratti hojjechaa waan jiruuf hin ta'uu waan jedhan. Isaan duwwaatoonni warri kaanis filannoon dafee ta'uutu irra jira jechaa turan. Baqqalaa Garbaafaallee kanuma jechaa ture ji'a dura har'a geeddaree malee. Har'a geeddaree yaada adda addaa kennaa ture malee ibsa guddaa kan kennaa ture isa irra deemeeti. Filannoon darbuun irra hin jiru dirqama ta'uutu irra jira. Hoggus even warri abaaboo har'a isanii amansiisani. Egaa isan beeku personal interview goona tokko waamneetiin. Isa amma rakkoon isanatti hin fakkaanne walii galtee uummata Oromootiif tajaajila kennuu waan hin dandeenyeefidha amma. Akka amma jiru kanatti mootummaan kun handidame natti fakkaata. Isaan achirraa ka'aniiti abaa'oo balleessuudhaaf dhabamsiisuudhaaf ka'anii wal qabachuu danda'a ani ragaan qabu. Garuu anani jechuudhaan Dr. Abiyyiittis dura otoo isa magaaffii keetti hin deebi'e innumti ji'a 3-4 dura akkuma duratti teessoon jedhe opposition party hin qabnu wanni hin qabnu diina hin qabnu mormituu qabna jechaa ture. Meeshaadhaan loluun faashiniin irra darbedha jechaa ture. Filannootti malee humnaan bulchuun barbaannu jechaa ture. Ji'a 3-4 otoo hin ta'in yaada isaa jijjiireedha. Borummoo maal akka jijjiiru hin beeknu. Ammas yoo ta'e abaa'oo balleessuudhaan aangoorra turra eenyuunis balleessuudhaan aangoorra boru har'a abaa'oo balleessan malee borummoo warra Abashaas balleessuu danda'u. Warri Abashaas teessee isaan ilaaltu. Gimboon sabattiinis amma fakkeessanii jedhan malee taa'anii ilaalan isaaniinis. Boru aangoo isaanii sheerii goone Oromoo hariinee isaaniif sheerii goone hojjedhani. Isa waggaa tokkollee hin turani. Isaan amma gochuun an irra jiru ammas dogoggora keessa jiran kana keessa taa'aniitiin mari'atanii dhaabbilee mormitoota hunda wajjin mari'atanii biyyi kun akkamitti gara filannootti gara dimokiraasiitti akkamitti akka deemtu yoo godhan malee isaaniifis hin ta'u Oromiyaadhaafis hin ta'u biyya isaan Itoophiyaa jedhan kanaafis hin ta'u. Kanaafuu wal mari'atanii walii galanii gara filannootti deemame malee gara fuulduraa eenyuufiyyuu kan hin taane biyyi kun bittinnaa'uu dandeessi. Walii galteen baay'ee barbaachisaadha jedhan. Bareessa. Dr. Andaa tokko faltee na kofalchiifte maa kofalta? Waan as teenyee afurtaanii abjoonu natti fakkaata. Ijji keenya banaadha. Garuu otuma ijji keenya banaa jiru waan abjoonu natti fakkaata. Nama fedhii isaatiin amma fakkeenyaaf duratti Dr. Teessoo maal jechaa ture waa'ee baalaansii mootummaa keessatti waan baalaansii wal godhu. Dhuguma asitti yoo amma President Trump yoo waan gadhee hojjete Kongiresii wajjin wal lolaa, Senatii wajjin wal lolaa, dinagdeen hin kufaa, stock marketiin gadi bu'aa, import exportiitti wanti ittiin sila safaramu baay'eedha. Suni sanan qabu. Kan biraa immoo warri aangoo yaabbatu fedhii ummataatiin harki baheetu iyyuu yaabbata aangoo. Sana booda ummata sodaata na filuu dida borufaa jedha. Sun hin jiru biyya sana keessa sodaa waan jedhan hin jiru eenyu sodaatu irratti nyaanyisu. Sobaan ol ba'u sobaan uumamanii Oromoof jedhaniin dhaabbanne namatu dhaabee meeshaa godhatee asiin ga'e jara kana. Haalli ittiin wayyaaneen asiin geesse har'as isuma sanatu hojjeta. Kanaaf otoo akkana ta'anii hima abjoonna hima hawwina. Garuu hawwiidha sun. Kan biraa jarri kun hidda aangoo irratti dhufanii amma wanni uumuu danda'u turan amma waa'ee conflict resolution mechanism. Jaarsummallee otoo hin ta'in yoo kun dhufe kana goona yoo kun dhufe kana ta'a jedhanii gurmuu wayii jiraatee asitti amma fakkeenyaaf yoo state irratti wal lolan filannoo irratti deebisanii yookiin hin lakkaa'u mana murtee wal geessu mana murtee bira darban eessa dhaqu Supreme Court deemu. Supreme Courtitu yadda baasa jechaadha. Innaa Bushii fi Al Gore filaman Al Goretu filame. Garuu Bush dhaqee wanni itti mo'ate. Supreme Courtitti mo'ate. So mo'achuun suni haa ta'u gaa egaa Supreme Courtiin jedheetu sunis sana fudhatee Bush presidentii ta'e. Biyya kana keessatti laali qabsoon jiru hamma ijaa banannu sirriitti qabsoon jiru qabsoo ilmaan nafxanyaa fi qabsoo Oromoo jidduuti. Hammanu lama. Wanni lama jira. Gola lama jira. Ilmaan nafxanyaa laali waan ishiin barreessituun sinii dubbisa.
ኦነግ ከደቂቃዎች በፊት ይፋ ጦርነት አወጀ ጀራ አማራ ባለሰ ሙሉቀን ተስፋው ከጥቂት ደቂቃዎች በፊት ኦነግ የጦርነት አዋጅ አውጇል እንደምታወቀው ሁሉ ያለበት ነገር ኦነግ የገነባው ሚሊተሪ እንዲህ በቀላሉ የሚደመሰስ አይደለም በትንሹ 50,000 በላይ ወታደሮች እንዳሉት ውስጥ አዋቂዎች ይናገራሉ የአየር መቃወሚያም አለው ብዙ ድብቅ ካምፖች አሉት ቢያንስ ከ800 በላይ የሚሆኑ ልዩ ስፖርታዊ ስልጠና ያላቸው በመላ ኦሮሚያ ክልል የተበተኑ አፍኖ ገዳዮችም አሉት የሚገሉት ደግሞ ትልልቅ ባለስልጣናቶችን ነው ላሌጋልማን ኢልማን ያማራ ጀራካን እና የኦነግ ነገር ያደረች ባቄላ አትቆረጠምም ይሆናል ሆኗል ውጊያ ቀላል አይሆንም ኦነግ በኢትዮጵያ ላይ ከባድ ጉዳት ሳደርስ የሚወገድ አይሆንም መከላከያውንም ብዙ መስዋዕትነት ያስከፍላል የፌደራል መንግስት እንደ ፌስቡክ ያሉ መገናኛ አውታሮችን ሊዘጋ ይገባል ከኒሳን ጎርሱ አማ ቢየከን ነገውቲ ነማ ጎርሲቶታ ኬሳ ሰጋርኪ ሰገልተም ይሰጋል 99% ilman naftanya kanakkanat kan jala jiru kan kana isa gorsa tokkuma qofa keessa jira tokko jira innu mo nama ofirratti fincaa'e nama of wallale kan akkam Dr. Tesson ibsuti garu ikara oromo monna laallu maal gochuu fi warro oromo maal barbaadu biyya muru biyya bittimsu nama ari'u maalo mitakkasan odeessanitti nu kan barbaannu aadaa keenya bade sana deeffachuu afaan keenya sana deeffachuu eenyummaa keenya sana deeffachuu dinagdee sila irra jirru sana ittiin jiraachuu fi irratti ofii keenya murteessuu danda'u amma gaa bakke bu'oonni ilmaan naftanyaa aangootti ol ba'uu shiiti rakkoon amma bes maqaa oromootiin ayye Dr. Insarmu toranda san qaftii bareedduutu kee jira kanoome sammuu keessatti qabaddu yeroo mara innaan fi lamma madarsaa haasa'u biyya ijaaraa jirraa jedhee deddeebisee dubbata bitti inni ijaaraa isaa oromiyaa jedhu isaa rakkoo oromoo haasa'u isaa dhumaatii oromoodhaa haasa'u isaa buqqa'insa oromoodhaa haasa'u hin dhagee kan dengadda gumuziin hidhattee itti lafaa kaatallee abaa warra deebise qondaalonni gumuz nam 5 du'aniif gumuz guyyaa qanii 3 keessatti waraana dilasa qawwee dilasa meeshaa gurguddoo san baadhattee baatee nama 150 buqqaafti jettee yaadda Bulammani sammuu isaatti dhugumatti nama amansiisaa wanni inni asirratti dubbate. Inni suni isa amma silaa jennu sababii barbaacha. Sababii ittiin barbaadanii ilaa durumaan diktaatarri tokko mootummaan diktaataraa tokko ani kanaan dura gaafa araarri adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti ta'ee jedhanii ani waan kun sobadha ittiin ufitti butanii balleessuuf malee jarri kun sustainably rakkina Oromoo yookaan rakkina biyya sana keessaa diiguudhaaf kutatanii yookaan murannoo godhatanii ittiin kaane commitment godhatanii waan ka'an miti kanaan dura rakkina uumame sana karaa itti gaafatama jalaa bahansa nama dhume jira ummanni Oromoo dhume genocidein deemeera namni rakkoon kun hundinuu ta'eera ittiin hubatti qabanii ittiin jalaa ba'uuf nama isaan gaafachuuf deemu jalaa ba'uuf malee waa tokkoon godhanii an jedhuun durumaanuu dideera ammas sanuma ta'e jechuudha afaaniin sobanii sossobanii dhaaba kana akkanni riphee lolaa keessaa bahee conventional war isaa wajjiniin gaggeessutti engage godhanii isa rukuchuuf akka humna caalan beeku akka resource qaban beeku akka media qaban beeku inni kun balance fida agreementiin isaan gidduu jiru walii galteen isaan gidduu jiru kuni akka yeroo fe'etti dhaaba kana ganuu danda'an inuma beeku jechuudha
manni murtii isaan harka jira, security'n isaan harka jira, waraanni isaan harka jira, waa hundi isaan harka jira jechuudha. Yeroo fe'etti dhaabni kun kana balleesseera jedhanii maqaa xureessuu danda'u. Kuni beekamaadha waanuma jiru kun nuti beeknu jechuudha. Keessumaa inni biyya ijaarra inni jedhan suni biyya inni ijaaran suni mootummaa biyya ijaaru tokko garaa bal'atee namoota wajjiniin dhaabbolii wajjiniin namoota siyaasaa yookaan dhaabbolii siyaasaa wajjiniin komproomaayis godheetu biyya ijaara malee waraanaan biyyan ijaaru diigaan nama ajjeesaa biyyan ijaaru jechuudha. Nama tokko ajjeesuu jechuun har'a salphaa miti jechuudha. Boru gaafatama tokkotu dhufa jechuudha. Biyya diigamte ijaaruu bira jirraa kan inni jechaa jiru Itoophiyaadha. Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf isaa dubbatu takka hin dhageenye. Kana wal cinaa qabdee Oromoodhaaf dhaabbate moo Itoophiyaaf dhaabbate? Inni yeroo baay'ee akka dhageenyutti waa'ee Itoophiyaa isaatiif faarsu malee waa'ee Oromiyaa isa bulchu. Waa'ee Itoophiyaa inni odeessu Itoophiyaa bulchaa jiru. Ani inni bulchaa jiru Oromiyaadha. Sila waa'ee Oromiyaatti hoomworkii isaa dhiisee hoomworkii nama biraa hojjechaa jira jechuudha. Inni lafa hin taanetti dheeratee achi fagaatee deemee jira jechuudha. Keessumaa waan ani jechuu barbaadu nama kana qofaa miti saba Oromoo irrattis namoota biyya sanaa keessatti waan hedduu garaa nama nyaatu kanaan dura namoota baay'ee ajjeefne konfiliiktiin sun hin furama jedhanii mootummaan kanaan dura ajjeese fuudhiinuu ajjeesi jedhanii dhala isaaniitti kennanii lakki kun diina biyyaati jedhanii nama baay'ee fixanii rakkinni sun hin hiikamne ittuma baay'achaa deema. Kana nama istuupidii ta'e malee namni kun galuufi turre jira jechuudha. Ilma Oromoo tokko ajjeestee bilisummaa ati fiddu biyya ati ijaartu tokko hin jiru. Uummanni sunillee namni obboleessisaa biraa du'u maa obboleessa koo ajjeefta, maa obboleessa koo miila murta, maa obboleessa koo qabdee hiita jedhee dhaabbatee loluu turre jira. Biyya kana keessatti nam tokko gaafa hatamu namni arge hundinuu 911 waamee poolisiitti waama argite. Biyya keenyatti garuu Finfinnee keessatti namni kiisii si harkaa butu yoo jiraate, namni kiisa keessa seenee maallaqa sirraa fudhatoo jiraate achi ilaalanii biyya deemanidha. Namni meeqa gaafa rashanamu namni harka dhaanii biyyi keenya tukaanii nurraa dhume namni nurraa dhume jedhan. Namni intelektuwaalonni meeqa gaafa dhumani diina Oromooti diina biyyaati jedhanii fixaa turanii. Biyya sana keessatti hin ajjeefne malee soluushinii finnee hin beeknu mootummaan sun siistemni sun hundeedhaan jijjiirame hin beeku inni sun jijjiiramuudha qaba jechuudha. Yaanni uummataallee qorqambiin uummataallee jijjiiramuu irra jira. Beessa. Amma gama maayii deemaa jirra Dr. Ibsa. Mee haala har'aan tana uumame sammuu keessatti kanarra mari'annee fi maal fakkaatti daqiiqaa lamatti dhaamsa qabdu wajjin walitti cunfitee nu dabarsuu dandeessa. Galatoomii gaa waan har'a ta'aa ture waraanni calqabameera naannoo Oromiyaa hunda keessatti namni an odeessu karaa lixaa duwwaa jedha. Karaa hundayyuu waraanni karaa Booranaa jira, karaa Gumuzni jira, karaa Gujii ni jira, karaa Harar keessa ni jira. Oromoo irratti karaa hunda waraanni banamee jira. Isa bira darbeeti immoo amma waraana daangaarra jiru hafeetiin amma immoo mootummaa dhuunfaa Itoophiyaa sun ifatti waraana Oromoo irratti bannaa jedhaniitiin labsii baasaniiru. Kun egaa maaliif ta'ee jennee yoo gaafanne aangoodhaaf kan biraan jiru. Oromoon rakkoo fideet miti. Waraanni amma jiru kunis rakkoo fidee miti. Daangaa dhaqee Hararitti uummatan fixaa jiru. Booranatti akkasitti ajjeesee irratti kolfaa muuvii irra utaalanii halkaan lafa goottataa jiran. Isa difeendiin goone. Isa irratti hin ergine. Isa uummata keenya irraa hin dhoowwine. Karaa Harar miliyoonii 1.6 miliyooniin uummanni mana isaa gadhiisee amma yoonaa kaampii keessa jiru isa iddoo isaaniitti hin deebimu. Kanaan dura karaa Gumuzirraa naannoo 160 achi ka'e isaan achitti hin deebimu. Namni otoo hin tuqamiin, namni otoo hin rakkatiin, namni waraanni kun otoo uummata homaa otoo hin tuqiini waraana adda addaa karaa Abbaay asii ceesiftee
karaa salaalee asii fiddeetiin uummata adda addaa uummata Oromoo jeequuni kuni aangoo barbaacharraa kan hafe uummata Oromoon tajaajila jedhee dubbachuun homa faayidaan kennu. Amma biyya ijaaruu kan jedhan duratti amma Dr. Lammaan faa dubbachaa jiran Oromiyaa keessa eega isaan aangoorra ba'anii maaltu ijaarame? Misooma maaltu ijaarame? Karaa maaltu ijaarame eega isaan dhufanii? Uummanni Oromoo qeerroon inni kanaan dura falmatee irratti rakkatee guyyaa tokko irreecha irratti namni 7 dhume sun maal argate? Hojjaa argateera? Hojjaan Finfinnee irratti afaan Oromoo afaan biyya sunii ta'eera? Ijoolleen Oromoo yuunivarsiitii irra digirii maasterii isaanii fudhataniitiin hojii federaalii keessa hojjechuu hin danda'ani. Maaliif afaan Oromoo Amaariffaa tolchanii hin danda'an? Finfinnee keessatti afaan Oromoo afaan biyya sunii ta'a jedhanii afaan Oromoo federaalii irratti afaan hojjaa ta'a jedhaniitiin waadaa galanii ture. Waggaa qeerroon huutee isaan qabde sun. Inni ta'eetiin jira. Naannoo Finfinnee maaster pilaaniin Dr. Teessoon yeroo hundarra deddeebi'ee dubbatu sun hafeera. Amma malee bal'ateetiin garuu Engineer Taakkaleen waggaa dubbatu dhagayeera kaleessa. Waan hojjennu mul'ifnee dubbanna maalii jedha. An mul'atu malee maal nu godhanu? Warra uummanni ka'ee, ammanni lafa isaarraa ka'ee namni iddoo biraatii dhufee achirratti safaraarraa boru nuu ta'a jechuun maal? Boru buluudhaaf uummanni sun qotee bulaan sun maal nyaatee bula? Ijoollee tokko miti, 2 miti, 10. Kuni koon agarsiisu lafarraa ka'uu duwwaa miti. Barachuu hin danda'ani. Nyaatan malee baratanillee isaanii hin galu. Oromoon gara fuulduraa nama biyya sun bulchuullee hin dandeenye ta'a. Namni hin baranne tokko nama qabeenya duwwaadhaan biyya bulchuu hin dandeessu qabeenya yoo baratte malee. Ijoolleen qotee bulaa sun barachuu hin danda'anii, jiraachuu hin danda'anii. Kun dhaabbachuutu irra jira. Oromoon afaaniin gowwoomuun irra hin jiru. Mootummaan amma jiru kanas hatattamaan waan amma olola oofu kana dhaabee, labsii waraanaa kana dhaabee, ABO wajjinis ta'ee dhaabbilee adda addaa biyya alaatii dhufan wajjin taa'anii mari'atanii nageenyaan walitti dubbatanii gara fuulduraatti deemuutu irra jira malee uummata Oromoo fichisiisuun irra hin jiruun jedhan. Turandaas. Hayyee galatoomaa marii gaarii ture. Garaa nama gubuyyuu. Jarri kun gaafuma aangootti dhufan keessaa Dr. Abiyyi sabboonummaa Oromoo yookiin immoo Oromoo naashinaalizimiitu biyya balleessaa jedhee dubbateera. Lammaanis Itoophiyaa suusnaat jedhee dubbateera. Iddasii jarri biyya ijaaruu kan jedhan sabboonummaa Oromoo sana balleessanii, Oromummaa sana balleessanii unitarii Itoophiyaa tokkittii sana ijaaruudha. Egaa dimokiraasii, reform maaloonni jedhani meeshaa ittiin of dhaadessan yookiin immoo advertisementiin. Garuu Oromoon kan of gaafachuun irra jiru, nuti kan dhaamuufiin irra jiru. Sana yoo ta'u hin gahin, dhaamsa koo bira ta'u hin gahin, amma samoona kana viidiyoo adda addaa YouTube irratti ilaalaan jira. Daa'ima xixinnoo funaananiitu akka ji'a 5-4 dura na arginu ijoolleen kaatee ABO jabaadhu galii maaloo jettee sirbitu tiishartii Lammaa fi kan Abiyyitti uffisanii jabaadhu yaa Lammaa si wajjin jirraa, jabaadhu yaa Abiyyi si wajjin jirraa jettee ijoolleen daa'imni ijoollee waggaa 15, 14, 20 kan hin taane sirbisiisu birrii walitti kennanii jechaadha. Amma gaa maalirraa argitu desperation. They are entirely desperate. Homacha qabachaa jiru jechaadha. Waan isaan godhan karaa tokko duula wanni godhu labsu, karaa tokko immoo araara barbaadu, karaa tokko immoo jira miti ijoollee xixinnoo sirbisiisu. Ammuma immoo nama wayiitu otumas wajjin haasa'u wanni naa erge maal jedhaa ABO'n ammas waliigaltee diigee Dr. Abiy Ahmed irratti lola kaaseera. YouTube keenyatti subscribe godhaa, join godhaa jedhaniituyyuu wanni haaraa uumaa jiru. Isuma ammaa kana jecha. So propagandaa 10-20 qarqaramanii wanni isaanii kana fedhii aangoorra turuu sanaa fi waan jallaa hojjetan sana jalaa bahuudhaaf tattaafachaa jiru. Garuu Oromoon maal gochuu qaba? Dhumarratti Oromoon waan barbaadu sana ammas adda baasee beekudha. Maalan barbaada akka ummataatti aadaan koo, afaan koo, biyyi koo na harka galeera. Oromoon hundimmoo walitti dhufee akka ummata tokkootti identity tokko ijaarrachaa jira. Ajjechaan isaanii
irreecha irratti nama qalatan nama 900 gaaf tokko akka simbirroo akka tisiisaatti ajjeesan maali walitti dhuftani jedhaniitu garuu innaa sana gaafa namni kunnoo raayyaa irraa ka'ee walloo irraa ka'ee dhufu maal hojii as dhuftan illee hin jenne har'a garuu maal hojii dhuftan jechuu jalqabaniiru. Kanaaf Oromoon maalan barbaada jedhee of gaafatudha. Ilmi raayyaa ilmi asabuu eessa raayyoo dhufe Rwanda raayyuu tusiin dhufe an Oromoodha yoo jedhee simachuu danda'u nurra jira. Opinion sana keessa seentee ati Burundi irraa dhufte jechuun mirga hin qabdu. Yookiin immoo Rwanda irraa dhufte jettee mirga hin qabdu. Kenya irraa nan fixa sakandii takka. Kan biraa waan Oromoon barbaadu keessaa ammamtu naa deebi'ee maal faatu naa deebi'ee waan barbaada gaafachaa ture keessaa maal argadheera jedhanii of gaafachuu. Isaaf immoo argachuudhaaf maal gochuun narra jira. Maalan barbaada, maalan argadhe, maaltu hafe. Waan sadan kan of gaafatee Oromoon dimokiraasii keessanis mana fincaaniitti gataa riifoormii keessanis ittiin luka taragadhaa jedhee bira darbee waan barbaadu sanatti deemutu irra jira hin danda'a. Kanaafuu Oromoodhaaf kanan dhaamane. Galat bees. Dr. Insirmu qabda. Ani argitee namni Oromoo ajjeese abbaa fe'ee haa ta'u diina Oromooti jenosaayidii gaggeesse jechuudha. Duguuginsa sanyii gaggeesse jechuudha. Amma hamma rakkoo Oromoo hin hiiknetti mootummaan amma dhufu fedhu Abiyyi haa ta'u fedhu Lammaa haa ta'u rakkoo Oromoo furuu amma hin dandeenyetti rakkina qaama rakkoo sanaati malee qaama furmaataa miti jechuudha jarri kun. Inumaayyuu yoo amma immoo gara waraanaatti deemsisanii isuma TPLF isuma dargiin hojjetaa ture sana yoo irra deebi'anii hojjetanii qaama rakkoo keenyaa malee qaama furmaata sana qaama soluushinii hin taane jechuudha mootummaan kun jechuudha. Tokko kana waan Oromoon beekuun irra jiru. Lammaffaa ani Abiyyi waan ta'e ilma Oromoo ta'uu isaatti baay'een gammada. Garuu yoo inni misteekii godhe dura dhaabbata. Maa Oromoo dura dhaabbattaa namni naan yeroo jiraate Oromoo sana Abiyyi dura dhaabbadha. Namicha sana Lammaa dura dhaabbadha tol ta'e yaada isaa dura dhaabbadha. Hojii isaa dura dhaabbadha. Yoomuu dogoggora taanaan dogoggora sana falmuutu narra jira. Argite? Kanadha rakkinni jiru. Inni amma kanaan dura sooshaalizimiin nuu furaa abiyyootaawi dimokiraasiin nuu fura jedhee wayyaaneen fidee jiru. Inni amma immoo maaliin dimokiraasiin maaliin nuu fura jedhu. Kuni hundinuu nuu fura. Rakkinni keenya ka furuu dandeenyu foormulaadhaan otoo hin ta'in uummata Oromoo abaa'oo dabalatee hunduma ilmaan Oromoo dabalatee ka isaan ta'anii murteessantu furmaata uummaan Oromoo fida malee kan Abiyyi achii gadi fidu Kalammaan achii gadi fidu qobaansaa yookaan EPRDF keessa ta'anii kan isaan jedhan kanatu solutionii nu ta'a miti jechuudha. Yookaan kan Ameerikaa irraa foormulaan isaa hojjetamee dhufe sanatu furmaata Oromoof ta'a miti jechuudha. Inni sadaffaan abaluu maaliif abaluu wajjin dhaabbate? Ufii isaaniifuu sammuu isaanii keessatti waan beekuun isaan irra jiru. Civic Association mirga kamuu qaba dhaaba wajjiniin dhaabbatee kamuu wajjiniin hojjechuu danda'u inni qaba. Isaanis akkasuma waggaa 27 guutuu kana wajjiniin dhaabbatanii maaliif Oromoo irraa bahanii jarri kun warra kaa wajjin dhaabbatanii warra Oromoo fixa wajjin dhaabbatanii kanaan dura nu fixaniiru jennee isaan hin dinne. Solution isiniif hin jennaan isaan harkaa fudhan wajjiniin hojjechuu yaalle. Isaanuu ufitti nun bunne isaanuu qawweedhaan rasaasan irratti roobsuutti ka'anii jechuudha. Ilmaan Oromoo kaleessa hambaa wayyaan irraa hafanii rakkina sana keessaa hafan ammallee isaan ishee hafte immoo irratti waraana irratti bananii jiranii jechuudha. Kuni sirrii miti. Dogoggora guddaadha. Tasgabbaa'anii ufteessisanii achi as taa'anii mariidhaan fixuu danda'uutu isaan irra jira dirqamadha. Yoo akkas ta'uu baate isaanumatu gaaga'a. Abiddi kun isaanumaan deemee guba malee nama keenya qofaa ofii keenya qofaan gaaga'amnu jechuudha. Hundi keenya gaafa wal gaaga'ane gaaga'ama walootu nurratti dhufa. Kana hubachuutu isaan irra jira jechuudha. Galatoomne.
Egaa daawwattoota keenya marii bal'aa gaggeessina dhaggeeffattanii jirtanii. Har'aan tana waa baay'ee akka tuttuqne abdiin qabaa keessummoonni keenyaas yaada babbareedoo nu kennanii jiranii. Wanti takka tamaayyee irratti darbannu yoo jiraatte siyaasaadhaa fi qabsoo addaan baafne hubachuun nurra jira. Addi bilisummaa Oromoodhaa hoogganaa miti. Addi bilisummaa Oromoodhaa namaa miti. Addi bilisummaa Oromoo yaada fedhii dhaabbii uummata Oromooti. Badiin isaa cubbuun adda bilisummaa Oromoodhaa har'aan tana qawwee lafa kaa'uu didee osoo hin ta'in deeggarsa jaalala uummanni Oromoo agarsiiseetu. Gadaa jijjiirama jennu kana keessatti har'aan tana Oromoo meeqaatu buqqa'e, meeqaatu dhufe, meeqa ajjeefame, meeqaa sarbame. Ji'a hundaanuu lafti Oromoodhaa qawweedhaan irraa guuramaadhaan irraa ari'amaa jirti. Jijjiiramni kana waraana hoggaanii fi diina ilmaan Oromoo irratti xiyyeeffate hin qabne kan wayyaaneetu nuun jaal. Kan ammoo ilmaan Oromoodhaa kan silaa deeggarsa isaa ta'u kan qawwee ittiin qabin irratti itti dulchisan kun jijjiirama. Siyaasaa keessatti sobaa fi kijibni hamma tokko nama oofa. Kanan jedhummoo namuu abbaa fedhe deeggaruu mirga qaba. Takkatanii isinidhaamoo garuu siyaasaa keessatti jaaladdaa hin farsina. Maaliif yoo jettan sobni boru dhara tahee boru kijiba tahee as bahuuf jiraata. Kanaafuu egaa har'aan tana dharti guddattee dharti aangoo qabaattee dharti qawwee qabaattee dhugaa ilmaan Oromoodhaa. Warra ilmaan Oromoodhaa mindaa takka malee lubbuu isaa jaalatu kennuudhaaf dhaabbate. Kan lakkii ani qawwee kiyya lafan kaa'u diinni ji'a hundaanuu Oromiyaa irratti aggaammatamee jira lafti Oromoodhaa cicciramaadhaa saamamaa jirti. Haga kun dhaabbatu qawwee lafan kaa'u jedharratti har'a ilmaan Oromoodhaa. Kan namoonni baay'een ilmaan abbaa gadaa jedhanii faarsaa jiran lola bananii jiran. Seenaa qaxxaamurarra geenye jira. Namoota achi kaayyachuun Oromoodhaaf mirga Oromoo hin deebisu. Yaadaddaa Barack Obamaadhaa gaafa inni filame gurraachi Ameerikaa 195 gaafa bulu hundi isaa halkan tokkotti nu rooba jedhee eegaa ture. Filmaanni Barack Obamaadhaa gurraachi Ameerikaadhaa itti jabeessee malee waa takka irraa hin laaffifne jijjiirraa hin finneef. Kan barbaannu jijjiirraa namoota osoo hin ta'in jijjiirraa sirnaati. Warreen har'aan tana jijjiirama jettan meef duba deebi'a. Jijjiiramni maal akka ta'e hubadhaa ilaalaan isinin jaa. Egaa waan dhaggeeffattaniif galatooma isinin jechaadha akka isinin dhaabbatu Anaa Masayyootii fi akkasumatti Dr. Insar Muuteessootii, Dr. Ibsaa Qadizaatii fi Dr. Randaasaa Sheeteetii qophii itti aantutti hamma ol dachaanutti nagayaan jiraadha. Galatooma. Ayyee. Jajjabee loltuu bilisummaa bubuqisaa hidda gabrummaa jajjabaan lolii oboo injifannoo ganuun baranuu. Jajjabee loltuu bilisummaa bubuqisaa hidda gabrummaa jajjabaan lolii oboo injifannoo ganuun baranuu. Injifannoo ganuun baranuu. Rasa